harka fuune dhaggeeffattoota keenya amma kunoo halkanidha. Dukkana keessadha. Bosona keessa jirra. Bishaanis hin jira kunoo akkuma argitanii. Bishaan naannessee isinitti argisiisa. Ilaa bishaanillee kunoo ilaa bishaan yaa'aatu jira argitaniittu. Baay'ee nama sodaachisa. Amma naasisuuf jenna jechuudha riyaa koo kana duukaa. Waliin taane naasisuuf jenna. Piraankii ajaa'ibaa hojjenna. Kun piraankii takkaa hojjetame hin beekne. Piraankii ajaa'ibaa. Dhufe. Kanaadha. Asin keenya. Beeyin itti utaalii qaama. Dhiyaateera. Qophaa'ee sirriitti qophaa'e. Haa darbunni. Duubaan itti dhaqu wayyaa. Kanana piraankii jechuun. Piraankii ajaa'ibaati. Piraankii jechuun kana laa dhaggeeffadhu. Kana piraankii jechuun kunoo akkanatti hojjennee jechuudha. Akkasitti bohaartan abdii guddaa qabna. Nagaa dhaammadha hundi keessan. Guyyaa tokko. Ati sin deebisitaa fi guyyaa tokko jedhe. Sin argadha. Baqaasa kana dhiifama godhe. Qarqara lagaatti akkuma dhiifama sii godhe kana qarqara magaalaatti. Kana fakkaata dhaggeeffattoota keenyaa yeroo gaarii qabaadhaa fayyaa ta'a.